la brada brada sita yama ya watakalanga na Sri Lanka yimaso sa pencha kulupala ya gayo ya gaya ya Tana saudi da susa señor que te mama mai Zumba baluma zumba baluma zumba baluma zumba zumba Shenyo de za se tawasa señor que te mama mai Zumba baluma zumba baluma zumba baluma zumba zumba Len tarara wata spera señor que te mama mai Zumba baluma zumba baluma zumba baluma zumba zumba Bisi meta aini spera señor que te mama mai Zumba baluma zumba baluma zumba baluma zumba zumba Zumbara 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 zumba zumba Dole det gati shekera gere Bela Ete dare ni ben shangu sare Bela Ati sama ye dole chakere Bela Zumbara na le waso sadere Bela Zumbara zumbara zumba zumba Zumbara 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 zumba zumba Zumbara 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 zumba zumba Zumbara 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 zumba zumba Beni beni Bichangul Beni shangu Bichangul Beni beni Bichangul Beni shangu Bichangul Beni beni Bichangul Beni beni Bichangul Beni beni Bichangul Beni beni Bichangul Eu tana saudi da susa señor que te mama mai Zumba baluma zumba baluma zumba baluma zumba zumba Shenyo de za se tawasa señor que te mama mai Zumba baluma zumba baluma zumba baluma zumba zumba Len tarara wata spera señor que te mama mai Zumba baluma zumba baluma zumba baluma zumba zumba Bisi meta aini spera señor que te mama mai Zumba baluma zumba baluma Hashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork nagaan keenya kabajaa bakka jirtan maratti isin qabu kan daawwachaa jirtan Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork irraa kan isinii darbaa jiru qophii keenya addaatti. Qophii addaa har'aa wajjin falmattuu mirga dhala namaa kan taate seenaa jimjimoo wajjin turtii gabaabaa taasisuuf deemaa jirra. Kabajamtoota daawwattoota keenya haga xumura qophii keenyatti nu waliin turaa isiniin jenna. Antasfaayee Aminati akkasumas ogeessi Teknika Mahadi Junedi Ali waliin ta'uudhaan kan isin biraan geenyu ta'a. Turtiin keessan nu waliin haa ta'u jecha kallattiidhumaan gara seenatti isin dabarsa. Egaan akkuma jalqaba jedhee haala yeroo irratti qabxiiwwan garaagaraa kaafnee mareenna. Mee jalqaba irratti asii Ameerikaadhaa jalqabnu yeroo adda addaatti egaa hojii advokeesii fi dippiloomaasii gama Ameerikaa kana keessatti hojjechuudhaan beekamta. Maaltu jira yeroo ammaatti gara Washington DC kanatti waan waa qopheessaa jirtanii dhaga'ee jira maaltu jira mee akkuma waliigalaatti? Abdi ji'a lamaaf actually sagantaa inauguration mootummaa Ameerikaa kanarratti qopheessinee turre akka haala nama gaddisiisuun torbee dabre rakkoo uumame saniini kaansel goonee garuu sagantaan cinaan isaa waan itti fufuu fi sagantaa san keessaa har'a guyyaa har'aa bakka lamatti bilboordii sagantaa hidhamtoota Oromoo fi ajjeechaa Oromoo irra deemaa jiru gadi dhiifamee jira. Tokko bakkeetti ni argamu Washington DC, Washington Avenue fi Independence dha. Kan lammataa ammoo 7th fi E South West irratti bakka lamaan kanarratti iyyuu bilboordii saayinii guddaan adoonnoo ka argaa jirru kan mul'isu sigalee Oromoo gadhiisi Jawaar Muhammad gadhiisi akkasumas ammoo Oromoo maal jedha Ingiliffaan barreessan fakkaata. Ingiliffaan barreessamee jedhe barruun isaa qabanne jedhee Stop Killing Oromos jedha tokko kan jalqabaa irratti. Kun ammoo hidhamtoota Jawaar Muhammad nuuf Oromoodhaaf Jawaar Muhammad jechuun Oromoo guutuudha. So stop free Jawaar Muhammad and free Oromo political prisoner jedha. Kooti tokko kan Human Rights Amnesty Internationaliin gadhiise tokko kooti sanitti fayyadamee jedha. Kun ammoo ajjeecha Oromoodhaa dubbata lachuu kanarraa dubbata jechuudha.
Hayya Seenaa hedduu galatoome. Meegaa Seenaa yeroo baay'ee akkuma gara jalqabaatti jedhee hojii advokeessi fi dippiloomaasiitiin beekamta biyya alaa kana keessatti si qofa miti namoota hedduu waliin hojjettu oolaa. Mee xiqqoo Oromoo compare yoo goonu yeroo Oromoo protest fi haalli amma keessa jiru waan xiqqoo laafate weenatti fakkaata. Maaltu jira keessumaa isin qofa miti akkuma waliigalaatti Oromoon diaasporaa gama biyya alaatiin jiru. Uummanni keenya guyyaa guyyaadhaan ajjeefamaa jira. Hidhamtoonni Oromoo mana hidhaa keessatti dararamaa jiru. Kumaatama lakkoofsan haga 100 ta'an mana hidhaa keessatti argama jedhama. Akkuma waliigalaatti yeroo baay'ee amma kana odeeffamaa jiru waa'ee Tigraay qofa. Waan Tigraayitti deemaa jiru waan salphaadha jechuu koo miti. Haa ta'u garuu Oromiyaa keessatti sanaa gadii miti. Waraanni dhaabbatee ifaan ifatti yoo loluu baatillee uummanni keenya guyyaa guyyaadhaan ajjeefamaa jira, du'aa jira, hidhamaa jira. Lagga keessa ajjeechaan guyyaa guyyaadhaan deemaa jira. Beenshaangul keessa akkasi garuu miidiyaan addunyaa kanaa immoo kan kabareejii kan kennaa jiru waan gara Tigraay keessa jirudha. Kan Oromiyaa kun maaliidhaaf xiyyeeffannoo argachaa jiru sitti fakkaata? Sirriidha. Tasfaayee akkuma jettee Oromoof haarayaa miti du'uun hidhamuun akkasumas immoo dhageettii addunyaarraa dhabuun isaallee haarayaa miti jechuudha. Kaatikaastee qabxiilee martinuu biyya alaa kana keessaa uummanni keenya qabbanaa'uun haasaa xiqqeessuu mul'atuu dhabuun gara kaaniin ammoo du'iinsi kennaa wanni Tigraay irratti ta'aa jiru baay'ee sanii gadii miti. Wanni Tigraay irratti ta'aa jiru hedduu nama gaddisiisa. Haa ta'u ka Oromoo irratti ta'aa ture, ka kalee ta'aa ture, hadha ta'aa jiru, ka birullee ta'uuf deemu ta'uu qofa otoo hin ta'in kan nama gaddisiisu dhagahuu dhabuu isaati kan jette kana bakka lamatti qoodeen dubbadhee jedha. Maal as biyya alaa kanarraa maal godhaa jirra, maal godhuu qabnaa kan jedhu xiqqoo as deebi'ee jira. Jalqaba irratti immoo sagalee maadha biyyoo jennee ilaallee jennee tasfaayeen yeroo baay'ee mootummaan akka ollaatittu pirezistatementii adda addaa baasuuf ni yaalla. Yoo yaallee jennu pushbackii arganne jenna akka hin baasne because namni ebaluu du'e jettanii meeti miidiyaa irra hin jiru miidiyaan Itoophiyaa riippoortiin godhu human raayitii Itoophiyaa kabiyyoo jiru riippoortiin godhu hin godhu hin beektasi galee warri kun riippoortiin godhini jettee qofa ta'ee hafee jedha. Biyya san keessatti siistemni ijaaramee jiru yoo laallee. Jarri kun duris hin godhan bari yeroo Oromoo protestis waan Oromoo kana miidiyaan Itoophiyaan godhu. Humara Itoophiyaa sawaawii mafti maal warri jettu kun yeroo duris hin godhan. Itti deebi'ee jira. Kan lammataa irratti qabbanaa'insa keenya irratti deebi'ee jira. Sirriidha. Sigalee wanti rakkoon itti ta'ee kan humsiin jira. Sistemaatikii sistemiin Itoophiyaa akkamitti sagalee Oromoo gadi qabe ajjeesuu qofa otoo hin ta'in akka ajjeechaa isaallee mudhamne akka godhan sitti mul'iseetiin as deebi'ee jira. Sirriidha kaati jetti sigalee durillee godhaniin beekanii hardhallee godhaan jiranii. Suni haaraa miti. Sun ammoo rakkoo akkamitti akka addunyaan hin dhageenye maaf addunyaan dhaga'uu dhabde kan jiru yeroo baay'ee namni hin gaafata. Sigalee akkamitti du'a keenya namni hin dhageenye akkamitti isin hin gaafanne akkamitti itti himnee kan jedhu ka rakkoo ta'e bakka san ibsuu barbaadeetiin beekta tasfaayee sababaan amma yeroo baay'ee Noovembarii keessa nu qofa akka dookimanti goonee jedhan nama 90 kan du'ee jedhe harki guddaan mootummaa Itoophiyaatiin waraana Itoophiyaatiin mana fuudhamanii mana hidhaa keessaa fuudhamanii ajjeesan. Ajjeecha san dookimanti goonee pirees riiliisii katabnee jenne. Pirees riiliisiin akka pireesiin Ameerikaa adda addaa fudhatu gaafannee turre. Maal nuun jedhanii meetii dhaabbanni biraan baasne dhaabbanni Itoophiyaan baasne miidiyaan Itoophiyaa kabar hin goone jedhan. So sigalee wanni tokko dhaabni tokko xiqqaallee haa ta'u guddaallee yoo akka barruutti hin baasine yookiin miidiyaa irratti yoo hin dubbatini ati qofti yoo dubbattee jettee amanummaa wanti jidduu otoo hin ta'in shakkiitti itti uumamee hin sodaatanii irraa ceedhanii yookiin irraa saalfatanii jechuudha. So miidiyaan Itoophiyaa mootummaa fi miidiyaa fi dhaabbileen achi keessa jiru Itoophiyaa Human Rights Commission qofa otoo hin ta'in impact Red Cross asiin dura dubbadhee jira abdii. Red Cross tokko ka Kanaadaa waliin dubbannee turre. Red Cross maqaa keenyaan Itoophiyaatti katabee jira yeroo Hacaaluun du'e sana. Katabee jennaan Red Cross Itoophiyaa maal jedhanii danjarasiidhaa dhaquu hin dandeenyu jedhe. So Oromoo du'iinsa bira bakka san akka miidiyaan addunyaan dhageenye warri dhaabbileen hedduu unfortunately namoonni achi keessa dalagan baay'isii waan qabanii fi for whatever reason ani beeku dhibbatti sababaan jira wannoo Oromiyaa keessatti ta'aa jiru wannoo Oromoo irratti ta'aa jiru Oromiyaa keessa qofa miti because Oromiyaa keessatti otoo sabni tokko du'ee jedhee miidiyaan Itoophiyaa ni iyyee jedha arginee jirra yeroo baay'ee yeroo abaa'oon dhufu arginee jirra yeroo baay'ee saba xiqqooyyuu hogguu waan tokko ta'u miidiyaan Itoophiyaa ni iyyaa miidiyaan addunyaa ni dhagaa because miidiyaan addunyaa miidiyaa Itoophiyaa irraa fudhatee jedha yookiin ammoo dhaabbilee akka rescue man taane akka
international crisis group maantaan dhaabbilee hedduurraa fudhatanii jiran dhaabbileen suniin ammoo dhaabbilee akka human right Ethiopia human right commission dhaabbilee kanniin irraa information fudhatan because ofii jiraati achi waan dhandhee fi gara kaaniin ammoo mootummaallee aarsu waan barbaannee fi kijibdootaallee hin jedhamnee fi warrirraa fudhannee jiran warri silaa seeratti waan biyya keessa jiru ka akka amma Ethiopia human right commission ka akka amma human right crisis achi keessa jiru international human right crisis kunniin kalafa jiru otoo argu ijaa fi gurra qabatee jira addunyaan ammoo ofii jiraatii dubbachuu hin dandeettu santu rakkoo guddaa nuti ta'ee biyya keessaa maaf addunyaan dhaga'uu dhabde kan jedhu achirratti si deebisee jira qabxii lammataa irratti kaatama hedduudhaan dubbattee jette si galee durillee yoo taate miidiyaan Itoophiyaa dhaabbileen adda addaa kan Itoophiyaa keessa jiru rakkoo uummatarra Oromoorra gahaa jiru coktee akkasumayyuu akka hin baane gooti mootummaan Itoophiyaa akkuma agarree yogguu Oromoon du'u intarneetii cufeetiin akka nam tokko hin baasne godhee jira ofii isaatii baasuu dhiisii akka dhokateellee hin baane godha dhaabbileen akka Ethiopian Human Rights Commission kun yoo laallee jennama ajjechaa caaluu sanii nama ja'a turteetiin baaste jette kanaan naannoo Tigraay irratti ta'ee jedhee torbaan tokko keessatti investigation goone jetteetiin Amaaratu du'e jettee baaste jette garuu ammoo deebitee dubbiin ka fixeeyyuu warra faannoo Amaaraatii fi milishaa Amaaraati jedhamee harkitti garagaleetiin jira so wanni sun goote of qofa osoo hin ta'in even Amnesty International UBT reporting achi keessa argatu very minimum harka guddaa olaalte jette waan Oromoo irratti du'aa jiru jedhamaa jiru arganii garuu dubbachuun barbaadan coordination to certain degree waliin dalaganii amma nu xiyyeeffannaan bara kanaaf godhaa jiru iyyuu kaara dalagaa jiru akkamitti dhaabbilee kanniin dhaabbilee akka Amnesty International kanniin akka jara qarqaarree information kana ofii jiraate access gootu because dhaabbileen Itoophiyaa keessa jiru directly implication yookiin mootummaa wajji qabanii yookiin interest ofii addatti qabanii kan mootummaa ala ta'ee jeeqamiinsa uummata Oromoo irra jiru buqqa'iinsa uummata Oromoo beela uummata Oromoo lookasii amma Oromiyaa fixaa jiru kana ani yeroo biyya jiru Baalee yeroo san dhagahee jiru yeroo san Baalee Jawaarfaa hojii deemneetiin akka malee gadhiiratti lookasiin sun fixatu namni tokko hin dubbanne miidiyaan Itoophiyaa hin dubbanne waan si ajaa'ibsiisu amma waggaa tokkoon booda barreen gaddaa dubbatanii jedhan jechuu eega namni keenya so rakkoon biyya keenya keessa jiru rakkoon Oromoo irratti ta'aa jiru yeroo baay'een hin dhofamee jira sun ammoo akka addunyaan hin dhageenye baay'ee rakkisee jedhee mee gara ammallee deebi'ee ka biyya alaa kanatti maaf qabbanoofne asirratti dabala seenu yeroo baay'ee amma advokeesii hojii dippiloomaasii kana namoota muraasa qofa beeka namni keenya garuu aga tokkotti dhiyeenya waan hojii isin hojjechaa turtan beekuu fi gara jalqabaatti illeenis waliin ture keessumaa karaa communitytiin karaa adda addaatiin uummanni keenya gama alaa jiru kun wanta isin gargaaru kan waliin taatanii wanta hojjechuun illee barbaachisu jiraate uummanni keenya baruu qaba fakkeenyaaf akkuma mata jettee amnistiin yeroo adda addaatti gabaasa baasa keessumaa amma lola Tigraay biyya Itoophiyaa mootummaa federaalaa fi TPLF wajjin ture agaadhaatti intarneetiin naannoo sana hin jiru garuu gabaasa cimaatu ba'aa jira naannoo sana miidiyaan addunyaa hundi kabarii godhaa jira intarneetii cufan intarneetiin hin jiru jedhanii waan ta'eef hin jiru jechuudha yookaan joornaalistiin seenee waan gabaasin qabu garuu haga har'aatti miidiyaan addunyaa kanarraa kan gabaasin hin jiru kanaaf kan Oromoo kun illee sirriitti xiyyeeffannoo akka argatuu fi Amnesty haa ta'u Human Rights Watch haa ta'u United Nations haa ta'u International Crisis maal kana haa ta'u ciminaan akka irratti hojjetamu sagaleen uummata Oromoo sadarkaa addunyaatti dhageetti akka qabuu fi gama hawaasarraa illee gargaarsi barbaachisu walitti dhufeenyi ijaarsa adda addaa jira community adda addaa jira maaltu hojjetamuu qaba walumatti qabdee akka deebituuf ammallee abdii kee sirriidha sagalee ammallee itti deebi'ee ilaale maal sitti fakkaate kan nama keenya hin galle biyya Itoophiyaa san keessatti dhaabbilee dhibbaatamaatu jira garuu dhaabbileen dhibbaatamni sun warra Oromoo jibbu Oromoo sodaadha waan irraa qabanii fi rakkoo Oromiyaa irra jiruuf Oromoo irra jiru gadi qabanii bira taa'anii jiran addunyaan ammoo ka jettu dhaabbilee 100 hojii dalagaa jirra dhaabbilee 20 hojii dalagaa jirra dhaabbileen 20 in fact Itoophiyaa embassy America ka Itoophiyaa jiru UN office Itoophiyaa jiru harki guddaan warra nu jibbu ani bakka lachuu dhaqee waan beekuuf bakka lachuu waliin dhaqee waan haasa'ee himannaa kana dhiyeessee jiru si galee so maal godhanii balbala eegduuni warri gatekeeper ka jennuun kana si galee warri gubbaa otoo dhaga'e dhimma waa godha warri balbala eegu ammoo laalee cokee dhimma Oromoo yoo ta'e achumatti ajjeesee jira so warri gubbaa maqaadhaaf achi jiranii garuu hin dhagahan
because warri fiilditti ergan kuni warra anti Oromoodha. Garuu mishinii jaraa kan jedhanii Itoophiyaa maraaf dubbannaa jedhu. No, Itoophiyaa maraaf hin dubbanne keessattuu Oromoof dubbatanii hin beekani. Garuu karakkoo nuti ta'ee jirsi galee imbaasii mara keessatti harki guddaa warra Oromoo jibbo. UN waldaa adda addaa keessatti Itoophiyaa keessa jiru warra rakkoo Oromoo dhoksuu barbaadu. Warra rakkoo Oromoo akka addunyaa hin dhageenye waan hin barbaanneef addunyaa dhagahuu hin dandeenye. So ofii raaduu hin taane amma qabxii gaarii dubbattee jette interneetii otoo hin jirre maaliif amnistii riippoortii akkana baasee jira. Ka Oromoo ammoo ofoo itti kennin utuu ofii kenna itti kennumaaf godhaa jiru jettee olaaltee jettee dhiibbaa adda addaa bakka alaatti waan qabuu fi uummanni Tigree ofii jiraatii neetworkii bakka adda addaa irraa waan qabdu sodaa saphina gaafa maayikaadiraa irratti olaaltee jette amnistii Itoophiyaa Human Rights Commission dhaqeetiin Amaaratu du'ee jedhee dubbatee jedhe. Ati guyyaatti aanu ammoo Amnesty International riippoortii san fayyadamee Washington Post illee Amaaratu fixee waldaan TPLF uummata Amaaraa warra Tigree Amaara fixe jedhee dubbatee jedhe. Ture ammoo Human Rights Watching ofiisaati investigation godheetiin dubbiin suni kijiba akka taate arganiitiin xiqqoo amnistiin suniyyuu walk back gootee jette. Sun maal mul'isaree dhaaba guguddaa silaa kana maa dubbachuu qabu akka baayasamii ta'an mul'isee jedha. So amma irratti xiyyeeffannoo qabnuyyuu gar tokkoon dhaabbileen akkanaa kun maqaaf ka'achi jiranii yookiin ammoo information kana fudhatanii maaliif rakkoo Oromoo irra jiru niyyuu information gaafii kennaaf jirra bakka adda addaa illee ofiiyyuu argatutti jiranii Tigraayin keessa hin jiranii Oromiyaa keessa hin jiranii garuu ni argatu. What is it about Oromoo kan jedhu it is because coordination waliin dalagaa jiran dhaabbilee kanneen irra kan jiru including even Amnesty illee maan taane dhaabbilee kanneen irra kan jiru especially dhalataa warra Afrikaa Itoophiyaa yoo ta'e jedhee namoonni harka hedduu warra Oromoo sagalee Oromoo dhoksu barbaadu jira jira abdii. Ofii keenya agarree ofii keenya itti yee dadhabnee jenni. Warroonni suni warra Oromoo jibbo garuu achirra waan dalaganiif they are gatekeepers information akka bakka dhaqqabu rakkoo gadhee jedhe. Kaan as deebi'oo jedhe biyya alaa kana keessatti ammoo durillee hadhallee akkuma beeknu biyya san keessatti miidiyaas ta'ee dhaabbilee adda addaanii sagalee uummata Oromoo taateen beektu sagalee uummata Oromoo taa'u ta'e haqumayyuu dubbachuu hin dandeenye kanaaf maa dadhabnee maa callisne ka jette uummanni keenya ka biyya alaa waa hedduutu jira. Tokko waa hedduutu ol gahee jedhe abdii laallee jenne uummanni keenya haa caaluun du'ee haga Oktoobarii every day jimaata hiriira bahaa ture. Mallaqa hamman hin jenne humna hamman hin jenne baasee jira. Xiqqoo hafuura fudhachuullee dhaabbatee jira. Lammata ammoo lolli Tigraay irra jalqabee jedhe impaaktii qabee jira. Sadaffaa irratti laftillee higanna. Waa hedduutu jedhu biyya keessaallee qabbaneessa jiru. Waa hedduu kun martinuyyuu walitti qabateetiin uummata biyya alaatis gabbeessee jira. Kaan ammoo laaltee jette walumaa galatti abdii duraaniyyuu bakka qotu tokko ka nyaatutu baa'ata malee ka qotu baay'ee miti. So warroota dhaamsi kun ka ta'uufii qabu amma lafti bari'aa jirti. Waggaa haaraa mootummaa haaraatu dhufaa jira. Amma re-engage gotu mootummaalee adda addaa miidiyaa adda addaa akkasumas dhaabbilee adda addaa Human Rights Watch taate Amnesty International taate Oromoota hedduutu quunnamtii waliin qabdanii quunnamtii kana amma re-engage godha amma dubbiin Oromoo akka deebitee kaatu yoo hin ta'ini amma akkuma gubbaarratti kan mootummaan Ameerikaa xiyyeeffataa irratti jiru abdii dhimma Sudaaniitiif Itoophiyaa sana because dhimmi suni gaanfa Afrikaa gubuuf waan deemuu fi Ijiptillee keessa jirti bakka hedduu keessa jirti so paayitiin jiraasanii lammata irratti ammoo kaa'uma naannoo Tigree irratti ta'aa jiru uummata Tigree irratti ta'aa jiru jechuudha. Hanguma feene illee gaarii aarii garaa keessaa qabaannee jenne wanti uummata Tigree irratti ta'aa jiru waan hedduu ani akka nam tokkootitti baay'ee waan nama gaddisiisu so fookasiin ka addunyaan argaa jirtu sani addunyaan rakkoo kan keessa argini siif dubbachuu hin dandeettu siif gadduu hin dandeettu ka Oromoo ammoo akkuma agartu dhumarra jira amma ka Oromoo dhiisiiti ka Beenishaangul irratti ta'aa jiru iyyuu more attention nurraa oli ka Oromoo irratti argataa jira namni keenya ammoo guyyaa Wallagga irratti guyyaa bakka mara irratti du'eetiin bineensaa nyaatamaa jira abdii waraqaan jira bahaa jiru tokko hin jiru namni dhagahaa jiru hin jiru akka kanan taane muka godhee namni keenya dhaabbilee adda addaa kan jiru dhaabbilee kenniitti kataba dhaabbilee kenniitti tweetitti godha it is not fair sigalee namni keenya akkanatti guyyaa poolisni federaal waraanni dhufee mana nama fuudhee mana hidhaatti nama baasee nama ajjeesa hanga takka dubbachuu dhabuun I think dhiibbaa Human Rights Amnesty International dhaabbilee kanneen irratti itti himamuun I think barbaachisaadha namni keenya amarrii activate ta'uu qaba nuti amma sagantaa duratti amma siin jennee Januwaariidhaa fi sagantaa amma qopheessine inauguration sila gaafa pirezidantiin haarofni dhufu kana pirezidaant Trump wayaa adda addaa qopheessine firaayir adda addaa qopheessine akka namni keenya sagalee isaa dhageessisu haala bareedaa mijeessinee turre ji'a lamaaf irratti dalagne akka tasaa ta'eetiin biyyattiin tuniyyuu jeeqama keessa jirti rabbi haa baasuuni
amma suni hafee garuu bilboordiin kun ni baha hanga ji'a tokko achi ta'a jechuudha nu hayyamee jedhee yoo seeftiin jiraatee jedhee laalleetiin achitti gabaasa uummataaf ni geewne jenna namni keenya ji'a dhuftu ammoo sagantaa biraa qopheessaa jirra achi booda ammoo uummanni keenya baheetiin dubbachuu qaba ammallee baanee dubbachuun necessariidha kanarratti ka'ee jedhu abdii namni gariin dogongoreetiin beektaa hiriirri Ameerikatti mun bu'aan qabu jedhee dogongoree jira si gala dadhabnee jirra amma booda waan tokkotu nu baasa kan jedhu yoo dhugaa sitti mee jedhee yoo ati waan kan kee hin dubbatin simaa du'aa kan kisimaas ajjeesanii deebitee nu ajjeesta jedhee simatanii jiran otoo Oromoon akkasitti hiriira ba'uu baate otoo akkasitti nu dubbachuu baanne wanni mootummaan Abiy Oromoo irratti godhee jira Haacaaluu ajjeeseetiin uummata Oromoo silaa dhugumaan himatamee jira silaa uummanni Oromoo jenosaayidii Amaara irratti godhee jedhee himatama garuu gochaan gooneen maqaa san dhaabne jira maqaa san dhaabne jechuun nuti akka seexaanaatti jibbaannu daayaloogii amma dhiibaa jirru kanatti akka taanuu fi akka nuti nama nagaa taane rakkoon keenya rakkoo isin dimokiraasii rakkoo hacuuccaa akka ta'e yookiin rakkoo gosa tokko jibboo akka hin taane carraa nuuf banee guddaa godhee jira so asitti sagalee keenya dhageessisuun even warruma bosona jiruus ta'e warruma bakka biraa jiruu fi absolutely necessary fira horachuun necessary abdii waggaa 40 kan godhuu dagannee jenne fira hin horanne amma ka godhaa jiru fira horataa jirra at least yoon gargaaruulee dhaban akka diinatti akka nu laalle Aye, hedduu galatoom. Egaa yeroo keenya wajjin deemuu fi gara qabxiitti aanutti darba. Gidduu kana lola naannoo Tigraayitti gaggeeffame booda aangaa'ota TPLF gariin ajjeefamanii jedhanii yeroo gabaasan argaa jirra. Gariin immoo qabaman yeroo jedhan argaa jirra. Egaa keessumaa waggoottan 27 darban kana keessatti uummata Oromoo hacuucuudhaan ajjeesuudhaan dhabamsiisuudhaan baay'een isaanii kan beekamanidha. Haala kana akkamiin ilaalta keessumaa bilxiginnaan maaltu adda godha dhugaadhumaan aangaa'ota TPLF kanarra warri har'a sirna kana bilxiginnaa gaggeessaa jiran waan irraa baratan yookaan waan irra fooyya'uudha sitti fakkaata Seenaa. Akka nam tokko abdii namni keenya ka beekuu qabu sodaateetiin duuba de'ee dubbatu beektaa haqa jirtu nuti si galee miidhamne kanaafuu nama miidhuun barbaannu. We want justice akka Oromoo tokkotti du'a nama kennaa miidhamiinsa nama kennaa justice barbaanna malee deebinii gocha nurratti godhan uummata irratti godhuun barbaannu waan nama gaddisiisu waan yaan akka korkotti na hedduu na gaddisiisee na suukkaneessee jedhe because nama waliin nyaatte nama waggaa 27 waliin jiraatte akkanatti godhuun ani gara kiyyaane absolutely sirrii mitiin jedhee ilaalee jedha kara kaayeen ammoo laaltee jettee masfiin suyyuumin olaatte biyya Itoophiyaa waggaa 27 addunyaa irratti dhiyeessee jedhee warri kun Oromoo miidhee jira shakkiin qabu. Wanna Oromoodhaa fi sabaaf sablammii biraa irratti godhanii gaafatamuun shakkiin qabu. Garuu Itoophiyaa akka jabduu tokko godhe guddatiinsa akkasitti double digitiidhaan illee xiqqaa hanqatu at least percentage 8-9 guddatiinsa guddattee jirti. Itoophiyaan baay'ee jirti kana ka godhe ammoo warra akka masfisayyuu kana addunyaa irratti kan dhiyeessee jedhee nama kana Abiy yeroo aangoof dhufu isayyuu bakka buusee akka addunyaa qunnamu godhee contribution akkanaa godhee amma bakka mara irratti dubbataa jiran si galee nama akkanatti si jijjiiree biyya san nama godhee jedhee biyya san yeroo bara 1991 irratti dhuftee jettu biyyi sun hiyyummaa hamtuu irra jirti rakkoo hamaa irra jira akka Oromootti nuti Oromooyyuu ta'uu hin dandeenye turre haan xiqqaatu haa guddatu namni keenyallee biraa jiraatu improvementii guddaa biyyattii guutuuf godhanii jiranii akkanatti ajjeesuun nama waliin nyaatanii nama waliin jiraatanii akkana godhuuni I think is inhumane namni kun umriin jaraa jaalee jira dee'annaa irratti xuraate wanni kun warra ajjeesaa jiranii miti qabuu ni danda'anii akkasitti ajjeesuun sirrii natti hin fakkaatu akka nama tokkootti suukkaneessee jira I think bilxiginnaan akka yaada kiyyaatitti abdii eenyummaa jira. Bineensa ta'uu jira mul'isa because namoota biyya nama akkasii kana qabuu kan danda'an jaarrolee nama umriin jaraa deemee jedhee namtichi kun kabira jiru nama ijaan hin agarre kun ammoo nama sajjarii reef qabu jedhanii baxayaayee waan inni jedhaa turan hin beekna aarii irraa qabnaa Oromoon garuu aarii kalee sanii akka waan jar kophaa jiraa guute akka waan Abiyyi fa'aa waggaa 27 harka keessaa hin qabne dhiigni ilmaan Oromoo ka Tigree harka jiru harka OPDO harka jira OPDOdhaan walitti godhanii beekaadhaan walitti makaniitiin ati akka Tigree finnaane ati akka TPLF finnaane nu godhaa jiran sun ammoo namni keenya qarooteedha namni keenya hin beekee jedha abdii galee ati amma tokkoffaa otuma warri kuniyyuu kophaa jiraa nu godhanii jiranii wanna haadha bilxiginnaan uummata Oromoo irratti godhaa jiru haga bilxiginnaan nu salphisee
bineensa nu godhee saree nu godhee bara 91 duuba nu deebisee akka nafxanyaa nuti sirbitee godhee jedhee ani hedduu diinni keenya amma tokko qofa inni sun ammoo PPdhaaf bilxiginaa Abiyyi diinni keenya ammatti tokko biramaati garuu diina keenya ka jige ka aangootana labdii aangootana irraa bahanii deeman dhiibamanii humnaan hin deemne irraa bahanii dimokiraasii finna jedhaniiti yeroo dhumattillee haa ta'u keessaanillee haa dhiibanii aangoo irraa bahanii manatti galanii qe'ee jalaatti ajjeefamuuni kun nu akka nama mirga tokkoof dubbannutti akka mirga nama tokkootiif dubbannutti hedduu na gaddisiisee jedha nama dhugaasiin jedhe namni keenya sodaatee TPLF fi dubbatiin sun absoluutli dogongoraadha namni tokko balleessee fi akkas godhuuni necessary miti lammata ammoo warri hadda nama ajjeesaa jiru kun ammoo dhiiga ilmaan keenyaa dhiiga abbaa keenyaa abbeeraa keenyaa harka jalaatii qabanii akkaataan jirti nama ajjeesaa jiran akka namaa otoo hin ta'in akka bineensaatitti so I think eenyummaa Abiyyiitii fi mootummaa inni ittiin deemaa jiru more mul'isee jira akka stability fi sammuu isaatiyyuu naga jiraachuu namni kun kijiba bira dabree nama nyaachuu fi nama bilcheessuuf deema akka Idi Amin yaadataa Idi Amin nama nyaata jedhamee itti odeeffamaa ture I think karas deemaa jirti fakkaatti akka ilaalcha kiyyatti. Haa ta'u galatoomii mee gara Beenshaangulitti haa dabarru yeroo adda addaatti Beenshaanguli gabaasni bahu gabaasa hedduu nama suukanneessudha namoonni 50 ajjeefaman namoonni 35 ajjeefamaa waan jiru akkuma salphaa tokkotti yeroo bahaa jirudha kan argaa jirru maaltu deemaa jira Beenshaangul kan akkuma waliigalaatti ajjechaan jumlaa Beenshaangul kana keessatti deemaa jiru maalidha seenaa gama keetiin maal hubannoo qabda? Yaa hedduu hubannoo qabna I think rakkoo Beenshaangul irratti deemaa jiru akkaataan hin dubbadhee jedhu fakkeenyaaf rakkoo Gujii irratti yeroo dhiyoo kanarratti hin dubbadhee jira haga biyyi dhufee keessattuu Wallaggaa fi Gujii irratti keeffatee jira Wallagga keessaa ammoo Gujii hedduu miidhee jira garuu rakkoon Gujii irratti sun nama barate waan hin qabnee fi miidiyaa akkasii waan qabnee fi dubbiin sun gadi hin baane abdii hoo dhugaa dubbannee jedhesi gadi rakkoo hangami namni Gujii keessatti miidhame ammayyuu nama mallaqa kafallee waan achi keessatti ta'aa jiru nu guru rakkoo Boorana irratti ta'aa jiru rakkoo naannoo adda addaa Oromiyaa keessatti ta'aa jiru rakkoo guddaadha garuu nama barate waan hin qabneef natti hin qaban baay'inaan jiran jechuu kiyyaa miti garuu hin jiran jechuu kiyyaasi gadi inni qabu garuu baay'inaan sufficientii miti amma laal jiddugaleessa Finfinnee irratti waan ta'u haa xiqqaatu haa guddatu nama hidhamu jiddugaleessa kanatti hin dhageenye jenna nama du'u hin dhageenye jennee jenna hiriira adda addaa mana gubatu numa dhageenye jirra garuu rakkoo Gujii irratti ta'u fakkeenya fudhachuu barbaade hin dhageenyu yoo dhageenye waggaa dabarree yoo laaltee jette Amnesty International Report May keessa baastee jette ka Oromoon takka quba hin qabne riippoortiin irra dhageenye jenna waan Gujii irratti ta'ee jedhe akkasumatti naannoo Beenshaangul irratti waan ta'aa jiru nama baay'ee barate baay'ee waan hin qabnee fi internetii aksesii biyyi sun waan guddatee hin jirree fi du'iinsi nama sanii rakkoon naannoo san keessatti jiru lakkoofsuma ta'ee hafe namni 50 du'e namni 50 akka horiitti ilaalamee jira olaalta jette otoo amma namni 50 Finfinnee keessatti du'ee jedhe biyyi addunyaa irraa iyyitee jette garuu namni 50 nama 250 warra naannoo gumuuzoo ta'e du'iin jira gadi xiqqaattee kanaaf jette kun ammoo ka ta'aa jiruu fi olaalta jette gabaabinatti namni Oromoo argaa jira I think haarawallee waan barsiisanii miti bishaan Abbayyaa ka ijaarame gaarreen sun achirra jira naannoo san jira biyyi badhaatuudha lakkoofsaan xiqqaadha kanneen fudhatuu fi mootummaan naannoo Amaaraatii fi illiitiin Amaaraa warra kana saamuuf lafa jala dhidhiibanii daangaa dabranii naannoon kun naannoo Amaaraatii miti naannoo Oromiyaatii miti naannoo addaa of danda'ee dhiibaniitiin otoo federaala jala jirtu otoo waraanni federaalaa biyya kanaa haga du'iitiin Diseembarii keessaa ta'e jechuudha almost ji'aaf deemaa 23 irratti ta'e biyyachi dhaqee naga buusuu fi federaalli hin jira waraanni adda addaa otoo jiru akkanatti namni 50 ni du'a namni 100 ni du'a namni akkanatti ka du'aa jiruu fi akkana godhaa jiru uummanni warri biyyaa warri lafaa indigenasiin kun miidhamaniitiin dhiibamanii lafa ofirraa qabeenya ofirraa eenyummaan jira sabameetiin mootummaan Amaaraa argaa ture akkatti arrabsaa ture nama kana sii galee nama nyaatanii jedhanii nama baasaniitiin warra qullaa deemuu warra akkana jedhee tuffatanii Oromollee akkasidhaa turani maa hin beeknaa miti har'a namni keenya baratee ofiif dubbannee jennaan naannoo keenya rakkoon akka jiraa jiru naannoo keenya balaan akka deemaa jiru addunyatti himne jenne maaliif because Ameerikaa jirra because hin baranne because namaan connection waan qabnuu fi kanaan dura nuun akkam jedhaa turan bineensa nuun jedhaa turanii warra kaleessa bineensa nuun jedhe maaliif barumsa waan hin qabnee fi nama waan hin qabnee fi naannoo Gumuuz irratti kan ta'aa jiru
Oromoota siin dura ta'ee jedhee waan nama gaddisiisu. I hope rakkoon biyya keessa deemaa jiru tartiibuma walitti bal'ataa deemaa jira jedhee ilaalaa abdi. Ayee hedduu galatoomii seen. Mee gama filannoo isaa dhufnu. Filannoo gaggeessuu fi murni amma itti biyya aangoorra jiru kun akkuma itti fufetti jira. Boordiin filannoo biyyaalessaas yeroo adda addaatti sochii filannoo akka jiru waan baay'ee irraa argaa jirra. Kan akkamiin ilaalta keessumaa hooggantoonni Oromoo mana hidhaa keessatti argamu kan adda bilisummaa Oromoo kan kafaa'u biyya sana keessatti deeggarsa guddaa kan qaban paartii gurguddoo kan ta'an lameen kun yeroo ammaa kana hooggansi isaa guutumaan guututti jechuun haga danda'amutti mana hidhaa keessa jira. Waajjirri isaanii caccabee jira. Namoonni kaadhimamtoonni isaan sila aanatti godinatti ramadatan hundi isaanii mana hidhaa keessatti argamu. Haala kana keessatti filannoon akkamiin gaggeeffama sitti fakkaata? Gama biraatiin paartiin kafaa'u yeroo adda addaatti marii biyyaalessaa waamaa filannoo gochuu keessaniin dura amareennu gatteenyee hundi keenya waan biyya kanarratti nageenya biyya kanarratti amareennu kana jarri waan dhagaa jiran fakkaatu akkuma waliigalaatti kan akkamiin ilaalta? Kun actually dhimma irratti haasa'aa turre waan ta'eef asitti illee Washington DC irratti si galee very complicated actually si galee namni yoo halaala laattu mootummaan kuni dirree filannoo kana cufatee kophaa isaa fiiguu barbaada. Kanaafuu wanti kun jiru kan jiru si galee simple straightforward dha si galee nama kee hidhee jira ofiisa kee cufee jira kanaafuu filannoo maal godhuu dandeetta kan jedhu. Gara kaan yoo laallee jennee ammoo si galee filannoo keessaa bahuuni hangam warra paartii kana qarqaara kan jedhu. So it's very very difficult dha si galee akka nam tokkotti filannoo kana cadhisnee itti deemuu hin qabnu cadhisnee bira dhandheetiini hin to'annee deemuu otoo hin ta'ini wanni godhamuu qabu hundi godhamuu qaba. Mammaaka tokko iddoo kanatti dubbadhee jedha. Mammaakni kun afaan Ingiliffaatiin tasfaa'ee maal jedha? If there is a will, there is a way jedha si galee yoo fedhiin jiraate karaan nama jiraa jedha. So namni kenna dhaabbileen ta'e ka beekuu qabdu biyya kanatti dhaldheen guddanna nama fakkeenya waan dalagu kana because garaan waan gubatee halkanii guyyaa kan beekuu fi kan hin beekne walitti makee nama dubbisee dalagee jedha jechuudha. Akkasuma warri baroota doktora ta'ee jedhu kun halkanii guyyaa qo'ateetiin gargahee jedha ilmi namaa jechuudha. Paartiin kennallee bara marayyuu waggaa umrii laakkaa'uu otoo hin ta'in ijoollee ta'een karaa gubuu otoo hin ta'in jijjiiramni baranaa kun dhufuu qaba. Yookiin nuti du'uu qabna jennee murtii akkasitti murteessineetiin filannoo kana keessaa bahuu otoo hin ta'in keessatti hafuullee haala amma jiranii nama atuu kaastee jirta akka amma kafaa'oonii ABO'n illee baasanii jiran dhaabbileen lamaa akka biyya keessa jiru ka mootummaa wajjin hin jirre dhaabbileetuma kanneen lamaanii at least hedduu ka namni keenya hedduu quba qabu ka barruu adda addaa irratti argee jiru sagalee jalaa ka dhagahu warrootuma kanneen lamaanii keessattuu amma kafaa'oo kaastee jirta waan gaarii dubbataa jiranii haala amma jiru kanaanii filannoo deemsisuun ulfaataa namoonni jiraa hidhaa jiraa ofiisni jiraa bakka filannoo maratti iyyuu cufanii kan jedhu garuu kanarratti kan hin dhiibee jedhu warra kafaa'ollee warra ABO'llee yeroo kana keessatti yoo nu hidhan hunda keessa nu hidhuu qaban malee cadhisnee mana teennee sigirii nuuf hin taane warri kun biyya kana keessatti ilaa abdii wal makaa jira fila kalee guyyaa Ugandaan filannoo qabaa turte. Baabii waa'ee dargaggeessa waggaa 38 sirbaadha. Oppositionii ta'ee ilaalikaa namni tokko namicha kan aangorra waggaa 36 ture jedhe. Mucaan kun yeroo waggaa 34 ture jedhe. Isaa waggaa 4 kan dhalate yeroo namni kun mootummaatti dhufu aangootti dhufu dargaggeessa ta'ee maal dubbate waan inni dubbate keessa rakkoon Afrikaa warri aangorra jiru aangoo eereffataa jedhe bara san jechuudha. Hadda ammoo inni waggaa 34 booda exactly waan dargaggummaan jedhe mucaan kun isaan jedhe jechuudha. So mucaan kun maal mul'isee jedhe warri aangorra jiru ka sodaate warri umrii isaa olii beekumsa adda addaa qaban ka sodaate jedhe mucaan weellisaan kun hin sodaadhu jedhee halkanii guyyaa otoo hidhan otoo tuman otoo garee isaa hidhane hadda kun addunyaa irratti dhageettii qaba. So dhaabbileen Oromollee abdii kan beekuu qabdu kafaa'oo ABO'n illee hanga du'iin keessa jirtu Finfinnee taa'anii achitti nuuf mijaa jechuun qaban. ABO'n kafaa'oon Baalee deemuu qabdi. Kafaa'oon Harargee deemuu qabdi. Hanga tokko haa hidhanii haa ajjeesanii hanga danda'ame socho'uu qabanii filannoon kun hin dandeenye jechuu otoo hin ta'in they have to do everything else garuu mana teenyeetiin statementii wanti jarri godhaa jirtu baay'ee bareeda ani I applaud them si galee garuu nuti amma fakkeenyaaf dhugaa sitti mee jedhe independent investigationaaf dhiibaa jira for long time
wanna kan hin dhiibaa jira. It's very difficult because dhugaa mootummaa abiyyiin hayyamu. Yoo nu hayyamee jedhee nuti ka barbaannu abiyyiin illee ka jenne yoo Oromoon miidhaa jiraatte. Yoo rakkoon Oromiyaa irra jiru kijiba akka taatu taate nuuf hayyamii deemnee ilaallee jenna. Akkasumatti ABO'n illee KFO'n illee ABO'n siniin jedhu durburtoota jedha Maraaraa fa'a jedha Daawudiin fa'a jedha si galee Adaamaa dhaquu qaban Finfinnee bahaniitiin Tukurinjinii dhaquu qaban Wallagga dhaquu qaban bakka mara dhaquu qaban nama keenya biratti mul'atuu qaban namni keenya addunyaa arguu qabdi addunyaa nama kalaalaa jirtu warri kun keessa jira warri kun filannoon dorgoma seeraan jira jedhanii misrepresentation to jira misrepresentation kan keessa bahaniiti lakki manni hidhamee otoo hin ta'anii push they have to keep push godhuu kan abdii jedheetiin laalee jedha akkasumatti deebisa. Ayyee hedduu galatoom. Mee dhumarratti seenu filannoo kanaan dura turantu jira baroota darban kana keessatti keessumaa bara TPLF keessa filannoo yeroo adda addaatti gaggeeffamaa ture. Barana kan addaatu uumama itti yaaddaate. Well, exactly. Miti kanan sinjira bar amalali namoonni akka Maraaraa ulaatte jette kana keessatti guddatee jira. Mootummaa meeqarra si galee mootummaa TPLF duratti illee filannoon kun addaa ta'a kan jedhu absolutely akkamitti adda ta'uu danda'a si galee adda ta'uu hin danda'u beektaa mootummaan kun akka aangoorra jiru kun warroon inni hadda ajjeesaa jiru kunniin warroota isa guddistee jette warroota isa nyaachistee jette sistema ittiin hatanii exactly perfection godhee jira si galee akkamitti ta'uu akka danda'a. Kanaaf amma inni beektaa haala adeemsi inni deemaa jiru dhiibbaa inni godhaa jiru akka dhaabbileen keenya akka Dr. Maraaraan fa'a gara gaddanii yookiin aariidhaanii yookiin Jawaar hidhame yookiin Baqqalaan hidhame jedhanii filannoo kana keessa haabaanii barbaada. Dirree kana kophaa isaa deemuu barbaada si galee jarillee wanti gaariin ka godhaa jirtu amma KFO'n fa'a si galee filannoo kana keessa callisteetiin yoo Jawaar gadi hin dhiisin yoo Baqqalaa gadi hin dhiisin filannoo kanatti hirmaannu jechuun so waan sirrii waan gaarii goote gabaabinatti mootummaan kun akkaataa itti inni guddateeyyuu jiiniin faabrikiin isaati yoo laalte jettee faabrikii dictatorship keessatti waan dhufee jedhuu fi karamaaniyyuu filannoon kun filannoo fair and free ta'uu hin danda'u wanni guddaan gaafiin guddaan uummanni keenya hangam qophaa'ee jira tokko yoo filannoon sun ka ta'uuf deemu taate akkamitti nama keenya accountable goone jenna si galee ganda keessatti warri kun filannoo kijibaa akka adeemsisee filannoo dorgomtoota kan qabne kan warri dorgomu kan manidha keessa jiru akkan adeemsisne maal godhaa jira maaltu ijaaramaa jira maal quba qabna Harargee irratti maal quba qabna Baalee irratti Gujii irratti Boorana irratti Adaamaa irratti maal quba qabna akka warri kun beektota teenya warra oppositionii kan manidhatti gallee hin deemne filannoon kun to'annoo keessaa baan sun rakkoodha mootummaan kun hajaan qabu abdii agaraa jirta amma akkuma waraqaan iyyuuraa baheetti si gala itti dubbataa jiranii hajaan qabu garuu inni isa dhiisnee nuti qofdubbii otoo hin ta'in practically waa dalaguu qabnaan jedhaan. Hayyee hedduu galatoom. Hayyeegaa akkuma waliigalaatti haala biyya sana keessa ta'utti keessumaa hidhamtoonni Oromoo mana hidhaa keessatti argamu. Akkuma waliigalaatti hidhamtoota Oromoo haa ta'u rakkoo nageenya biyya sana keessa deemaa jiruu fi maaltu furmaata gama keetiin asumaan sagantaa keenya goolabna. Kun amma dubbii cimsuudha beektaa Desfaayee galee amma yeroo kana keessatti namni Oromoo kumaatamaan manidhaa keessa jira. Kumaatamaan miidhamaa jira. Dhibbaatamaan manaa baafamee ajjeefamutti jira. Hiyyummaa, lafti gannaa, dhukkuba koroonaa, addunyaan ofiitiif jeequmsa keessa jirti. Mootummaan kun ammoo mootummaa akka yeroo dura zabana dargiitiin natti fakkaate kan nama ajjeesanii reeffa karaa raggatanii haati boohuu hin dandeettu ka jedhanii waan akkasiin dhagahee jedhee ani so kanaafuu kana keessatti hidhamtoonni keenya maal godhuu qabanii kan jedhu atteen kana namni keenya ammallee kan nu hafu ka godhuu qabu ijaarsumii irratti ammamillee karuma feeneen yoo deemnu taate nuti biyyi tuni akka waan ibidda daaraarra dibaniiti si galee gubbaa yoo laalanii warra biyya keessa jiruu fi naga qabdi fakkaate jetta amma namni keenya biyya keessatti beektaa lakki biyyi naga qabdi isin warra alaattu ijaa malee jedhan hin argani waan asin ta'inni argaa jiru jarri ka argani miidiyaan
propagandaan cuqqaalee mataa sammuu uummataa bitaa jira. Sammuu uummataa gabromsaa jira. Dubbii kijibaatiin dubbii hin taaneen sossobeetiin uummata bira dabarsuu barbaada. Filannoo kijibaatiin godhuu barbaadee jira. Garuu gochoota uummata Tigree irratti godhaa jiru kanarratti waan Beenishaangul irratti ta'aa jiru, waan Walaayittaa irratti ta'aa jiru, waan Somaalee irratti ta'uuf deemaa jiru. Kunniin walitti walaaltee jettee biisuun tasuma akka duriitti deebi'uu hin dandeettu. Addunyaan the genies out of the box jedhan sigara. Addunyaan eenyummaa Abiyyi agartee jirti. Rakkoo uummata Oromoo addunyaan agartee jirti. Fala wallaalti mara rakkoo kanneen mara agartee jirti. So wanti keenya godhuu qabanii waraanas ta'e karaa nagaatiinis ta'e ijaarumiinsi barbaachisaadhaadhi. Ijaarumiinsi gandaan ijaaramuu qabna. Yoo filannoo lekkatti deemnu taatee fakkeenyaaf otoo har'a Jawaariin gadhiisanii bakka lafaa gadhiisanii filannoon deemnu jedhanii qophoofna jirra namni hin qophaa'in hinjifatuu hin danda'u. Aangootti warra qophaa'ee ijaaramee dhaabbate qofatu aangootti dhufee jira. Oromoo yeroo marayyuu ni jeeqa jala gahee aangoo biraa akka hin deebine har'a ijaaramuu qabna. Har'a qophaa'uuf qaba. Itoophiyaa bulchuu dhiisne ofiif bulchuudhaaf ijaaramuu qaba. Ijaaramiinsa keessa amallee baay'eetu nu hafa. So namni keenya maneedhaa keessatti illee ka ijaaramiinsa irratti dalaguu yaaduu dubbatu haasa'uu qaba. Ka nyaannu ka dhugnu ka haasa'u marti ijaaramiinsa ijaaramu jechuu qabna. Karuma fe'anii jemaan taane si galee namni beektaa akka atiin dubbanni si barbaada, akka atiin ijaaramu si barbaada, akka ati si galee ganduma gandatti qorsoo bibitti noofteetumaanii ajandam tokko irratti haasoftu barbaada. Ajandaa namni keenya ajandaa isaa kiliir ta'uu qaba. Tokko har'a faarsitee tokko har'a eebbisuu hin dandeettu si galee warruma kalee abaarti hadhammoo faarsitee jetta waan nama tokko sabboonummaa dubbatuufis kun ammoo sirrii miti namni keenya pirinsipilii qabaachuu qaba. Pirinsipiliin keenya ammatti kan hojjechiisaa jiru kan uummata keenya miidhaa jiru kan beektota keenya hidhee jedhe mootummaa PPT diinni keenya tokko qofa. Kana garagalchuuf ammoo kara filannootiin ta'e kara nagahaatiin ta'e kara biraatiin ta'e kara waraanaatiin ta'e kara fe'an iyyatu ijaaramuu qabu. Yoon ijaaramini dhaabbileen keenya ijaaramaa isin hin jenne maal barbaadde beektanii Oromoo isin akkuma amjatan kanatti jettee gaafa biyyi jeequmte gaafa jijjiiramni dhufe ofii aangootti dhufuu barbaadde. Kanaafiyyuu ijaaramaa isin jedha namni keenya ijaaramaa akka dubartii akka dargaggootti ijaaramaa yoo ijaaramnee jennee abdii filannoon kun yoo deeme yoo Jawaariin faa gadhiisan yoo hidhamtoota gadhiisan meebii itti hirmaachuu dandeetti yoo itti hirmaatanii jedhan nama ijaarame ta'u aangootti dhufee jira. Yoo hayyee suniyyuu hin ta'u jennee ka keessaa baanu taane yoo filannoo Oromoo guutumaan guutuutti yoo keessaa baanu taane kanaaf ammoo yoo ijaaramne qofa filannoon kun Oromiyaa keessatti akka hin taane ooguu dandeenya. Karaa maraafiyyuu ijaaramuu qabna jedhaan. Hayyee hedduu galatoomii haala yeroo irratti turtii bal'aa waliin taasiftee maqaa daawwattoota keenyatiin guddifnee si galateeffanna seenaa ulfaadhu. Galatomaatti. Hayyee hedduu galatoomii. Hayyeen egaa kabajamtoota daawwattoota keenya haala yeroo irratti qabxiiwwan garaagaraa kaafnee kan haasofne falmattuu mirga dhala namaa seenaa jimjimoo wajjin turtii taasifnee asuma irratti kan goolamu ta'a. Seenaa wajjin turtii kan taasisan tasfaayee aminatee akkasumas ogeessi teeknikaa Mahadii Junidii Alii waliin ta'uudhaan isin biraan gahaa turre yeroo gaarii qabaadhaa fayyaa ta'a.